أيوة تيجي أنا نصوبة أنا عارفة سبعي جرب بقى ريسم بقى تتكاكي كوي إنسان ما تقول روتي بيكشي أتنين تكو بقى أما إنسان أسيرو متي سالم قلتو قبله بني بناتش ينبانا بقى بني تعرف فاد جدي أكيس جارتي لما تفتح جارتي لما تفتح أنا تفتح بار بني لك شيء أكلت باس أرجيني كنا كاي سجت بالغ لك كسكسين دون وشانتو سايد كي يا دورسيستي سايد كي فودا شين قلا فودا يمنا بقى ماشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت الرفتو هندي كيسانيو egaan kun saydoon guditee engaddaa gaxaritu waamte imaantum siisteeni giddiidhaan isa butteeni akkasumallee maatiin ishee gargaarani kunootarraa jaartee afuraffaa godhatee jira jechuudha. Maashaallah godhachuun isaa bareeda garuu ammoo akkanatti dhalaan daffarteeni maatii isheetiin firoottan ishee walitti waammattee akkanatti buttee of hoosisuun kun immoo booda ishee maaf dhiibbaa irra ga'a jechuudha. Egaa namatti fakkeessee wajjin jiraachuu danda'a. Kunuuti saydoon utuma akka qoosaatti jaartee afuraffaa immoo kunuuti fuudhee jira. Maaliif waan ta'e walumaan ilaalla? Amantiilee jijjiirattee ati musliimaa gara tokkotti maan deebine. Akka duraanitti ishii amantiitti maan deebisanii odeeffatu barbaadde jedha. Amma narraa bareedee miti maaliif nan galche? Bareedumsa qofaa miti. Amma sodaa maatii osoo hin ta'e sodaa marabbiiti. Ati keessa gubbarraa qofa jijjiiruu osoo hin ta'e maashaallah akkasirraa bareedu argitee jaamu. Waaw. Amma saayidaan na galchite ani ramadaana kana keessatti si wajjin dabarsuu barbaada. Sababni isaa ani bara darbe akkatti dabarsineen beekta. Bakka akka gaarii dabarsi. Ramadaan yoo kabbaruu yoo iftaanii. Iftaanii kanaaf amma nagalchama. Ramadaan wanti hayyuu dhuti amma keessuma jira. Egaan yeroo ammaa kan hayyuudhaaf saayidoo gidduu kan rakkisu maali yoo jettanii waa'ee amantiidha jechuudha. Hayyuun islaamummaa keessaa baatee amantii ishee duraatti deebitee eega saayidoo wajjin adda baatee amma walitti deebi'anii ana amantii kun hin jiraadha atis immoo amantii keenya jiraadha jettee saydoon immoo fudhataa hin jiru jechuudha. Amma hayyuun yoo isheen lakkina islaamummaatti hin deebi'u yoo jette saydoo wajjin illee hamma wal dhabdi maaliif jennaan saydoon yoo isheen islaamummaatti hin deebiin abadan duukaa jiraachuu hin danda'u jechuudha. Egaan hayyuun asirratti silatti galtee wanna ta'eef jennaan islaamummaa mamatti deebitee of sattartee abbaa mana ishee ilaalee kana wajjin osoo itti fufteeti anaan baay'ee natti tola maaliif jennaan sila maqaan ishee badee borollee gaabbuu ni dandeessi jechuudha. Egaan ani gaafa akka jedhu utuu amantiin keenya hin ayyamate iyyuu rakkoo hin qabu garuu ammoo saydoon immoo akkaataa shari'aa waan beekuuf jennaan ishee wajjin jiraachuu hin fedhu jechuudha yoo isheen islaamummaatti deebite malee. Egaa maaliif iyyuu rabbiin isaaniif haa laaffisu tokko isaan godhu. Bakka akkasumas yaamadde. Akkamitti akkanatti na ammattee maaliin godhanaaf si takkuma taanii bar. Ati mana hin jirtu iyyuu mana hin jiru barani. Moo achiin baay'insi hin jira? Maaltu jira sira mana hin jiru mana gadhiisee deemee barani. Dhiifa manaa godhi amma bar siyaamachaan ture bar baay'ee siyaamachaan ture bar lolaan ture. Mana hin ture mana hin ture. Dhiifa manaa godhi ani bar baay'ee siyaamataa ture bar. Rakkoo hin qabu. Yaaduma mana hin jiru mana qaatan gadhiisee ba'e bar. Mana bar amma dhufee amkwaaka'ee oggusa eeggaba'u sayid eenyu jira mana seenaa hunjaa keechummaa jira keechummaa gaggeessa. Egaan saayidoo reefu rakkoo guddaa keessa gale kunoo ta'uu isaanii lamaan kun amma walii galtee hayyuudhaaf hawwiin kun walii galanii jechuudha. Imaan sana illee miidhuu hin danda'u yookaan sababii imaan sana inni fuudheef jennaan saayidoo illee miidhuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf utuu walii galanii baay'ee bareedaadha maaliif akka saayidoonis akka amantii isaatti hin ayyamamu waan ta'eef jennaan karaa halaalaatiin yoo isaan nikaa godhate jechuudha. Wajjin jiraachuu hin danda'a garuu ammoo isaanii irratti fuute jedhanii lafa ciruun faayidaa hin qabu. Maaliif hayyuu yoo ta'e kan marka ishee argatte hawwiinis hundi isaanii iyyuu sadan isaanii iyyuu jechuudha utuu ijaan arganii itti deeman amma hayyuun akka inni haadha manaa qabu ijoollee qabu utuu beektutu lafuutu malee of ajjeesu malee jennaan tole jedhee fuudhee akkasumallee haadha manaa lama utuu inni qabu utuu beektu hawwiin illee itti heerumte. Garuu wallaahi baay'ee nama gaddisiisa shamarran keenya yeroo baay'ee waan tokkotti galuurraa dura itti yaadutu barbaachisaadha maaliif booda gaabbiin taane keessa galanii namallee rakkisanii ofiillee rakkatu. Eenyu jira bani intaan dhaqaaletti bani. Wallaahi hawwiin jirtu tasgabbee maatii jira maatii waan biraan asii ani. Idaa ati nuki jibda ayyuu wallollee adda baan ngette malee ayyuu fidaa jirtaan an jedhan. Booda adda baan ngettanii kaatanii diqaalaa dhalchuu deemtaa mucaa addaan ol baatanii waan biraa haasa'anii beekamu. Shaaqaadha ishiin dide ni beekani keessi ko beek. Bareeda jira Ramadaan dhufnaan Ramadaan haala amma naga geessu eddaare ala. Kanaan simachuun kee booda wala garra. Ana booda dhufee ofii kiyya bakka jitu wala garra. Ana sinaasa akka sirra bareedee ma baafatuun qabdu. Tole uffannaa akkana sirra bareedee kana baafatuun qabdu. Ani keessi ko garuu baay'ee natti tolaan jiru. Na gammachiisaan jiru sayid. Baajaaji kontiraatas ta'e waa wayii qabitu. Kan akka malee of tuffachiisaa jiru kan akka malee gad of deebisaa jiru eenyu yoo jettani saayidoo mataa isaati jechuudha. Amma shamarran kun yeroo isheen akka barbaaddetti dubbattu
duukaa soofillee kabajaadhaan duukaa hin haasa'anii. Kaan kun utuun hin jaallatin akkanatti butteetu giddiidhaan itti heerumaa jirti jechuudha. Inni mataan isaa of kabachiisuu qaba. Maaliif callisee ijoollee kanaa shamarran hargee ofirratti taphachiisuu hin qabu. Maaliif garaa laafummaan waanuma jirudha. Garuu kan isaa masa daangaa darbedha. Kanaaf jennaan Sa'iidoon mataan isaallee utuu akka kana of kabachiisu habbaadha jechuudha. Hundi isaanii argu miidiyaa irratti yeroo dhalaan akkanatti akkaataa itti haasoftullee harakaata isheen itti gootullee yeroo ilaaltu tokkollee gaafa isa jaallattee maal itti siqatte jettu jechuudha. Akkasuma isa gubdi jechuudha. Kun immoo kabajaa isaallee gadi buusa. Gadi buusaniif waan isa godhu hin qabu garuu gaafa akkana daawwattoonni isaa immoo ilaalan jechuudha. Itti dhagahamuu danda'a hin aaru jechuudha. Shaanxaan kiyyaa nan fida duraasitti mana sirreessaa jedheeti. Because Ramadaana kana Sa'iid kiyya qophaa isaa dabarsuu hin qabu. Argitanii jirtu. Intala dhamaatu mana iyyuu bareechuu kan hin dandeenye Sa'iid kiyyaa qonqoosaa hagabuusaa ganamarraa hanga sa'aatii 12 xoomirratti hagabuu duwwaasaa galuun qabu rafuun qabu yookaan bishaan itti dhiyeessiti. Eessatti beekama? Hoo bishaan dhugii jettee bishaan itti dhiyeessuu dandeessi. Egaa hayyuun kan isheen qophoofte dhadheeffaan biraa kan isheen mudate maal biraa isheen waggaa darbe Sa'iid wajjin akka gaariitti darban jechuudha. Tsooma waliin tsoomaa turanii. Baranas akkasuma waliin tsoomne jettee gaafa isheen dhufteetti mogaani masaanuun ishee manaan isaa afuraffaa mana isheetti ishee eegde jechuudha. Utuus akkasii hojii dhiisanii walii galanii amma Sumayyaan silas Sa'iidootti deebi'aan jirtu sadii ta'anii walii galanii abbaa mana isaanii kana kabajanii iyyuu waan inni barbaadu fedha isaa hunda isaa godhanii fi gammachiisanii hamma tokko namatti tola. Amma akkas tsooma keessa akkana Ramadaana keessa akkasitti walitti hakataa wal gaarreeffataa jechuun taane waliin jechaa inni akkasii bareedaadha miti. Maaliif namoonni murtii isaan ilaalan iyyuu isaanirraa qophii godhanii boritti of rakkisuu danda'u jechuudha. Yoo nama tokko bakka namni callisee malaalee dhiisee malee tokko kan malaalee dhaqee ittiin wal rakkisuu ni danda'a. Hayyuu. Mana si gooti. Ati mana hin jirtu? Kooti min amma dhibannasi baay'ee kaftooñaal inni bannati. Dalanis. Jirtaa? Akkamitti na hammatte? Bakka akkasumaan si hammatte. Akkamitti akkanatti na hammatte? Maaliin godhanaaf si takkuma taanii bar. Ati mana hin jirtu iyyuu? Mana hin jiru barani. Moo achiin baay'insi hin jira? Maaltu jira sira mana hin jiru mana gadhiisee deemee barani. Dhiifama naa godhi. Amma bar si haamachaan ture bar baay'ee si haamachaan ture bar lolaan ture. Mana hin turre mana hin turre. Dhiifama naa godhi ani bar baay'ee si haamataa ture bar. Rakkoo hin qabu. Yaaduma mana hin jiru mana qaatan gadhiisee ba'e bar. Mana bar amma dhufee amkwaakka'ee oggusa eeggaba'u. Argitanii hayyuudhaa fi hawwiin duraanii baay'ee wal gaarrefatu jechuudha. Har'a garuu akkaataan ishee itti dubbiste sunii ishee dhibee maalidha jette jechuudha. Argitanii masaan irratti yoo masaan dhuftee keessumaa tokko lama yoo walii galte lama waliif galuu dhiisuu dandeessa jechuudha. Ammatu Sa'iidoon arfan isaanii gar tokkotti deebise iyyuu Sumayyaa wajjin walii galuu dhiisuu hin danda'u. Imaan wajjin walii galuu dhiisuu hin danda'a hayyuudhaaf hawwiin jechuudha. Garuu lama ta'anii jennaan immoo irratti illee waan guddaa hin hojjetu akkasumallee walii galuu danda'u. Garuu immoo kan namatti tolu utuu arfan isaanii walii galanii abbaa mana isaanii wajjin nagaan jiraatanii gaarii ture. Akka isaan godhatan kanatti immoo hedduu nama yaaddessa iyyuu. Deemeen ture mana koo duraanii haa deemu malee haala hawwii fi haalli Sa'iid na simatanii haala gaarii hin turre. Sa'iid homaan balleessine haalli hawwiin na simatte garuu gaarii hin turre. Haa ta'uti garuu ayyuun teechan kaa Sa'iid wajjin waan garaagaraa haasa'aa turre. Sa'iid galateeffadheen jira. Sa'iid mana naa bitee jira. Kabaja guddaa na biraa qaba. Haa ta'uti garuu har'a maaliin haasa'uun dhufee waa'ee Sa'iidii fi waa'ee hawwiin haasa'uu dhufee akkamitti immoo hijaaba xaxattee dhuftee naan jettaniif akkuma beektan Ramadaanni boru Ramadaanni ga'ee jira. Ramadaanaaf immoo akkanatti bareeduun qaba. Gaafa እዛ ቤት ውስጥ ለነገሩ ግቢው ሰፊ ነው። ጠባብ ብለው ይበቃቸዋል ነው ለመናገር ግን ደግሞ ታውቃላችሁ ጠላት ከሆናችሁ አይደለም ቤት ሀገር አይበቃችሁም። ፍቅር ከሆናችሁ ደግሞ በአንድ ክፍል ቤት ትኖራላችሁ ማለት ነው። ግን ያው ከባል ሚስት ጋር ምናልባት ተዋዶ የሚኖር እኮ ሊኖር ይችላል። ግን ከስንት አንድ ነው ብዬ ነው ማምነው እንጂ ብዛት ያው አንድ ነገር እየተጋራችሁ እኔ በልጥ እናት እንኳን ብዙ ልጆች ቢኖራት ወይ ደግሞ ሁለት ልጆች ቢኖራት
Egaan yaadi Sumayyaa sirriidha. Namni tokko yoo waliigaltee hin qabaanne qabeenyi illee jiraate manni illee guddaa yoo ta'e jechuudha faayidaa hin qabu. Maaliif jennaan waliigalteen hin jiru waan hunduu jiraate. Waan xiqqoo qabaatanii qabeenya xiqqoo qabaatanii mana xiqqoo keessatti illee waliigaltee yoo jiraatanii gammachuudhaan ni jiraatu jechuudha. Garuu qabeenyi jiraate immoo faayidaa hin qabu yoo waliif hin galiin guyyaa guyyaan wal loluu guyyaa guyyaan walitti bu'u. Sumayyaan amma sababii ijoollee isheef jechuudha. Sababii ijoollee isheefiti amma kana abbaa manaa ishee irraa illee fagaattee masaan wajjin illee hin jiraadhu jettee filattee taa'aa jirti malee masaan amma kanatti jibbitee miti. Maaliif yoo jettanii irra deddeebitee kana durallee ijoollee koo jetti. Yoo hayyuun mucaa koo ijoollee isaanii keessaa lamaan isaaniillee tokko jaallatte tokko yoo jibbite tokkoffaan itti dhaga'ama. Akkasumallee tokko rukutti yoo ta'e na cuccite yoo ta'e lamaan isaaniiyyuu yoo hin miite haadha waan ta'eef jennaan irratti hin dhiistu jechuudha. Kun jechuun immoo dubbiin babal'ataa deema. Guyyaa guyyaa walitti bu'uutu dhufa jechuudha. Kanaaf qofummaa ishee filattee qofummaa ishee jiraataa jirti. Egaani kunatu waggaa wayiif deema mitiire waggaa lamaaf deemaa jiru natti fakkaate. Isheenis kunatu jabaattee ijoollee ishee guddifataa jirti. Maashaallah ammallee rabbiin ishee haa jabeessu. Haati kunati yeroo tokko tokko taa'anii ilaalanii waan haadha warraa hedduu ni ulfaata jechuudhaan tuqqoosa fakkaata malee. Isheen sababii ijoollee isheetu kunati haga har'aa jooraa jirti jecha malee qabaattee akkasumallee abbaa manaa isheellee joorsaa ni jirti. Egaan homaa gochuun hin danda'amu. Ammallee rabbiin ishee haa dandeessisu. እዚህ ቤቱ ባለፈው ቤቱ የወሰዳት ጊዜ ማለት ነው ብር ልስጥሽ እንትን ምንድነው ዩቲዩብ ልስጥሽ ምናምን ሲላት ዩቲዩብን ተቀበለች መሰለኝ እና ግን ምንድነው ያለችው ብር አልፈልግም እና ቤተሰቦቼ ይፈልጉሃል ብለው ነበር ሄደችው ማለት ነው። እና እዚህ ጋር እንግዲህ ጎበዝ ናት ግን በሲስተም እንዴት መጥቶላት እንደወሰደችው እንግዲህ ቆይ እሰራለታለሁ እንደሰራልኝ እኔም እሰራለታለሁ ብላ ነው ማለት ነው። እውነት ለመናገር ከሆነ ያው